Kurz bin Wabraa Qur'aana guyyaa tokkotti yeroo lama Qur'aana khattama jedhan. Ka salafa duraanii faa gaafii sitti abar. Maaliif jennaan ani sila salafni dur Abu Haniifaan Ramadaana keessa marraa 30 khattama jedhani. Imaamu Shaafi'iin 60 khattama jedhani. Imaamu Ahmadiif Bukaariilleen akkasi. Inumaa raka'aa takka keessatti fa'a Tamiima Daariin raka'aa takka Allahu Akbar jedhee salaata seenee galgalarra. Eega shaayii booda haga subiiti Qur'aana qara'aa bulee raka'aa takka keessa Qur'aana khattama jedhani. Maaltu jara sanii san laaffisee nu immoo Rabbi nu jabeesse jennaani waan tokko jira. Akkuma Rabbiin nuu Feesbuuka laaffise kana. Akkuma amma Feesbuukni nuu laafe kana gartee TikTok nuu laafe. Akkuma mobaayila laaquun nuu laafe kana jara Qur'aanni laafe. Kanaaf bal kazzabuu bimaa lam yuhiixuu bihi ilmaa. Afa sihrun haadha am antum laa tubsiruun yoo jenneen hin wayyuu? Osoo TikTok juuz'a 30 ta'e hin kattabnu guyyatti? Qajeelatti kattamaa jirraayyuu bara. Osoo fakkeenyaaf juuz'a 30 ta'e hin kattamu namni guyyatti? Ammaa ittuma Akkamitti jirra. jara ajaa'ibsee akkamitti danda'anii nuti akkamitti dadhabne maa'in? Gaaf tokko Khaalid ibnul Waliid Qur'aana ol fuudhee Cudran yaa ayyuhal Qur'aan faqad shagalanaa ankal jihaadu. Yaa Qur'aana dhiifama jihaadatu sirraa biizii nu godhe. Wa ammaa nahnu naquulu cudran ayyuha alqur'aan faqad shagalana anka aljihaazu aljihaaz alfarqu harf aljihaaz jihaad jihaaz jechuun afaan arabiitti teknolojii meeshaa teknolojiin har'a nutti gabbaname kana nullee yaa Qur'aana dhiifama nu godhi feesbuuka sirraa nu shaagale. Tiiktookii nurraa sirraa nu shaagale akkana jechuudha ka haasofni keenya. Kanaaf wanni jara sanii galte maa nu galuu dhabeen Rabbi waan itti kadhannu waan Rabbi kenna itti warwaannu Arafaan bifuma kanaan gabaabsinee keessaa baana. Guyyaan Arafaa guyyaa akkanaati. Namni Arafaa Rabbiin carraa godhee dachee sanirra sin dhaabin carraa godhee Rabbiin guyyaa san keessa si dhaabe. Guyyaa Arafaa keessa dhaabbachuu warri biyya jiru. Warri Rabbiin Makka fide immoo ardii Arafarra dhaabbachuu. Warri ardii Arafarra dhaabbate carraa gurguddaa argate. Garuu araaramaa fi jahannam irraa bilisoomuun, jahannam irraa bitamuun warra Arafaatii fi warra biyya jiru hunda ammatti jedhan ulama'ni. Kabajni, ulfinni, badhaasni guyyaa sanii warra Arafaa dhaqee fi warra Arafaan dhaqin illee hunda qabatti warra guyyaa san Rabbiin carraa godhee biraan gahe jedhan ulama'ni tana lafa kaa'an. Kanaaf sooma guyyaa sanii soomuu, Guyyaa san ma'siyarraa hamma danda'ame fagaachuu dandeettu bilbila kee cufadhu, balbala kee cufadhu, belbela kee cufadhu, connectioniin kee networkiin kee ilal arsh gara arshiitiin wali hidhatuu qaba. Halkan gaafa arafaan bor jedhan bor galgala leylii ka'ii salaati. Haajaa heddu si jira, ibidda heddu si jira, rakkoo heddu si jira. Calliftee maratteetuma hin rafin. Ka'iitiin dhiqadhu bishaan qabbaneessi ofirraa. Booda raka'aa lama salaati ol qabadhu harka kee gara Rabbii. Wanni ati ittiin katabdu iskiriptoon imimmaan kee haa ta'u. Ka ati irra katabdu boqoo tee haa ta'u maddii kee kana. Thumma axliqi risaalata ila al-arsh. Risaalaa booda miiseejii gara arshii ergi. Fasatajidu al-jawaaba sarii'an. Awfar guutee bashbashiin akka ati barbaaddetti gad sii deebi'a deebiin ajaa'ibaa. Karaa gabaabatti rakkoo keessaa bahuuf, boolla cinqaa keessaa ol yaa'uuf, karaa gabaabatti waan hawwite qabachuuf salaanni leeylii furmaata jalqabaati. Furmaata jalqabaaf ka aakhiraati. Namni salaata leeyliitiin saahiba ta'e. Tokkoffaa keessa isaa kana Rabbi coomsa. Keessa isaa kana coomaa bar. Ka saantima takka kiisii hin qabne irra dureessa addunyaa kanaa of seha namni leeylii salaatu. Takkaa bar waan waan santu jiraa bar. Lammaffaa nuura wahii nama uffisa jedhan Rabbi. Warri leeylii salaatu maa fuula bareeda jedhee namni wahii Hasan Albasrii gaafate. Li'annahum khalaw birrahmaani fa albasahum min nuurihi. Jaratu Rabbii wajjin bullaan Rabbiin nuura ofii ofitti uffise jedhe. Nama leeylii salaatu nama hunda jaalata jedhan fuula isaa kanarra qibaatii wahii kaadhan Rabbi qibaatii bareedaa wahii ka namni isa argu marti irraa calaqqisu mi'aahu. Onnee namaa kana keessa mi'aa jedhan nam leeylii salaatu. Lammaffaa nama leeylii salaatu arraba isaa kanatu jechoota bu'aa qabu ka biyya ijaaru. Jecha ajaa'ibaatu Rabbi afaan isaa keessaa baasa jedhan. Nam leeylii salaatu hattaa dubartoonni duraanii Rawdatul Muhibbiin kitaaba jaalalaa keessatti Ibnul Qayyim barreesse. Meekaappii iccitii meekaappii tokko jira. Meekaappii Ibnul Qayyim barreesse. Meekaappii har'a dubartiin supparmaarkettii fi waan addaa keessa deemanii funaananii ittiin of rakkisan kanaa miti. Meekaappii Ibnul Qayyim kitaaba isaa Rawdatul Muhibbiin namni dubbise hin argaa. Salaanni leeylii fuula nama bareecha jennaan dubartoonni duraanii fuula babbareeduuf leeylii salaatan jedhan. Meekaappii ilaahii, meekaappii malaayikaa dibachuu, meekaappii ilaahiin dibachuu, meekaappii wajjinnu meekaappii kanaa miti. Daaraa faranjiin Chaayinaa waan namni liistiroon xaragu fuutee hidhi nama xareete kanaa mi bara. Ka fuula boodara ciccire nama jinnii fakkeessee dabarsu. Amma namni meekaappii meekaappii wal fuudhaa bara amma meekaappii wal fuudhaa jira namni. Tokkotu bara akka dubbatanii beektaa meekaappii dibattee daasii nama biraa fakkaattee warqii bareedduu tana fakkaatte. Edaa fuudhee inni meekaappii makanaan sobamee galee erga wal fuudhanii wajjin bulanii ganama edaa birdilibsiin uffanni kun irraa haxaa'ee meekaappii kana wayita irraa haxaa'ee ganama meekaappiin irraa xaragame arge. Achi maqaan isii Hanaan jedhanii galgala Hanaaniin beeka inni. Rifatee argu Hasan ka isa laate dhiira se'ee bar qiyaamaan buute gaafna. Hanaanin Hasanitti jijjiire meekaappiin. Hanaanin Hasanitti jijjiire meekaappiin. Dhiira se'ee bar Hasan ka isa laate. Kanaaf namni nama biraatu deemaa jira yeroo ammaa nama biraati ka yaa'u jiru. Meekaappiin haqiiqaa wudu'a wanni haga wudu'a fuula si bareechu hin jiru. Meekaappiin sirrii fikrii rabbiiti. Meekaappiin sirrii leeylii salaatuudha. Namni leeylii salaatu fuula calaqqisa qibaatii addaatu itti dibama jedhanii bara. Nama leeylii salaatu jedhan salafni dur akkuma urjiin samirraa gadi ifaa bultu manni isaallee warra samiitii asii ol ifaa bula jedhan. Allahu akbar. Kanaaf rabbiin ittiin nu haa milkeessu. Guyyaa Arafaa achumatti gabaabsinaa wanni gara dhumaatti dubbanne irraa baanu waa'ee udhiyyaati. Udhiyyaan immoo beekamaadha. Udhiyyaa waan uummata keenyatti illee himanii miti. Garuu wanni tokko kan jechuu barbaadu nama salaata waajibaa quba hin qabne umrii isaa guutuu ka ammoo udhiyyaa qalu malee jedhee sunnaaf namarraa liqeeffatu jira. Bar salaata waajibaatuun salaanni udhiyyaa sunnaa qaluuf rakkatu. Nama dubbiin harkaa wal dhoyte jechuudha. Ummanni leelatul halkan leelatul qadrii rafee halkan sargii sirbaa bulu. Ummata caccabaadha bara. Ummata caccabaa fuuldura isaallee diigamaa daakamaati. Halkan sargii sirbaa bula ummanni leelatul qadrii rafaa bule. Namni sunnaa waajiba rabbii quba hin qabne kan udhiyyaa qalu malee jedhee maraatee namarraa liqeeffatu hin jiru. Udhiyyaan sunnaa mu'akkada fi asaxi qawli ulamaa sunnaa jajjabeeffamtuudha. Rasuuli rabbii qalan nagaaf rahmanni rabbii irra haa jiraatu. Korbeessa lamaa babbareedaa aqranayni kabshayni aqranayni amlahayn yaxa'u fi sawaadin. Hadiisa sahiha keessatti beekamaare hadiisa ka korbeeyyii babbareedduu gaaf kaan irra dhaabbatanii rasuuli rabbi wayta qalan bismillaahi wallaahu akbar jedhanii yaa rabbi kun anarraa maatii kiyyaa fi ummata kiyya keessaa nama udhiyyaa qalatuu hin dandeenye irraa qale jedha rasuuli rabbi abbaa rahmataa laal rahmat qabeessa nama gara laafaa nama ummata faqiira ummata Muhammad hiyyeessa nama waa bitatee qalachuu hin dandeenye irraa anni yadhee qale jedha rasuuli rabbi sallallahu alaihi wasallam nagaaf rahmani rabbi isaanirra haa jiraatu. Wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lilcaalamiin. Osoo wal gahee garaan garaa nabi Muhammadu duniyaa wal gaha bahra nama galaana garaa keessa galaana baatee deemu nabi Muhammad salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi. Saniif udhiyyaallee warri udhiyyaa rabbiin isinitti bal'ise nama rabbi isinitti kenne udhiyyaa gorra'a keessaa irra caalaan gaala ka itti aanu looni ka itti aanu ra'ee fi hoolaadha. Udhiyyaa jechuun haganumatti dhume. Kana immoo ahkaama isaatii fi tartiiba isaa kitaaba hundarra jira, sagantaa hunda keessa jira, waan ulamaan islaamaa lafa kaa'e. Udhiyyaan ciida booda qalamti. Namni ciida dura qale akkuma rasuuli rabbii jedhan sulfoonuma nagayaa kama umrii isaa guutuu kama suuqii hoteelaa bitatee nyaatu san ta'aaf malee udhiyyaa keessatti isaan herreegamu jedhe rasuuli rabbii. Irra deebi'ii qali jedhe namticha udhiyyaa salaata ciidaa dura qale. Salaanni ciidaa immoo akka biyya saniitiin herreegama. Salaata biyya ciidaa saniitiin. Malee fakkeenyaaf Masriin ganama subii salaattee namni biyya awwadaa hin taa'u yoo Masriin salaatte dhee qale hin ta'u. Iida awwadaayii wal qabatuu qabu. Iida Masrii warri Masrii jiru iida Masriitii wal qabata. Ulamaan Islaamaa akkana lafa kaa'e. Achi booda ayyaama tashriiqiin guyyaa 11, 12, 13 qalta. Haga asraa guyyaa 13ffaatitti jechuudha. Takbiiraalleen jira. Takbiiraan ulamaani bakka lamatti qoodanii takbiiraa bakka lamatti qoodan ulamaan Islaamaa takbiiraa muqayyadaa takbiiraa mutlaqaa jedhanii bakka lamatti qoodan. Tan hidhamtuu fi gadhiifamtuu jedhanii. Hidhamtuu jechuun tan Tan salaata duubaan jedhan san, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illallah jedhan sani. Isiin sun ganama gaafa Arafaa irraa eegalti. Guyyaa Arafaa sooma oolu san irraa eegaltee guyyaa 11, 10, 11, 12, 13 gaafa asraa dhaabatti. Ta salaata boodaatiin salaataa walii hidhamtu sun jechuu. Ta ammoo yeroo hunda jedhan, ta salaataa waliin qabanne, suuqii keessatti, konkolaataa keessatti, oorruu ta'e keessatti, bakka hunda jedhaa ofirraa deemtu sun gaafa guyyaa ayyaamni guyyaa 10 Dilhijjaa kun jalqaberraa jedhama. Kanaaf udhiyyaan mallaqni bakka hin bu'u, udhiyyamatu bakka bu'a. Rasuula Rabbiitu jedhe, alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf udhiyyaa haga dandeessan, warri Rabbiin isinitti bal'ise, qalaa, maatii keessan gammachiisa, harka tokko nyaadha, harka tokko ol kaa'adha, harka tokko sadaqadha. Rasuula Rabbiitu jedhe, sallallahu alaihi wasallam. Itti fufi. Maasha Allah, barakallahu fiikum. Maal maalitti xumurraa yeroo egaa mataa miila walitti haguugdanii. Jazaakumullahu khairan. Waa'ee guyyaa ciidaa irratti, sagantaa waa'ee Arafaa asirratti xumurre, waa'ee ciidaa irratti yoo deebine, guyyaan ciidaa kun guyyaa gammachuu, guyyaa hedduu takka Rabbi subhaanahu wa ta'ala jaallatuudha. Guyyaa hajjii Arafaatiin booda asumattuu wanni hubannu, guyyaa Arafaa soomaa wanni jenne, namni dirree Arafaa jiru, namni hajjii hajju, guyyaa Arafaa san soomuun isaa hin barbaachisu. Nama saniif, nama Arafarra oolu, nama dirree san ooluuf mashaqaa, dadhabbii, oowwi waan itti heddummaatuuf ofirraa buusuun gaarii dhagaa. Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam riwaayaa garii keessatti inumaa nahaa an sawmi yawmi Arafa lilhaajji riwaayaa biraa jettu jira. Saniif guyyaa san namni kun ofirraa boqotaa. Waa'ee guyyaa ciidaa irratti sunaa isii irraa, akkasuma waa'ee wantoota jaallatamaa irraa, Rasuuli sallallahu alaihi wasallam gaafa guyyaa ciida fitriidha ganama subhii yeroo hirribaa ka'an timira yookaa sadi illee yookaa shan illee timira wahii nyaatanii alanshanii. Jiini dabre sun ji'a Ramadaanaa waan ta'eef, guyyaan ciida fitrii kun ammoo guyyaa Ramadaana xumura waan ta'eef, faxaruu mallattoo agarsiisu timira wahii lilliqimsanii bahan guyyaa gaafa ciida Ramadaana san. Gaafa Ciidul Adhaa ammoo akkuma garaa qulqulluudhaa hirribaa ka'aniin deemanii masjida dhaqanii. Kana yeroo hojjennu bar nullee akkas haa taanuu jechuudha, akkas tahaa jechuudha. Guyyaa afuruf shan booda حقيقة سبحان الله رسالة حواسة إرجو كان لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم جرام رسول صلى الله عليه وسلم. نم تكوتي سبب كيتن إرجا وهي فؤتي إرجا سنت فيدمه jechuun gaala di gaala diddiimtuu kana namni si badhaasuu caala jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam Ali ilma Abi Taalib gaafa Yamanitti ergu. Idan guyyaa san sunnaa guyyaa sanii irraa ganama yeroodhaan kaatee timira osoo waan takka afaan hin kaatin waddaattee, qaama dhiqattee, ijoollee kee irraa qaama dhiqattee, uffata babbareedaa uffattee, waan silaa irra bareedaa uffata keetii, mana keellee bareechiftee. Namni gariin laa ciida laa jireenya isaaf waluma qixa, uma takka, kullu shay'in indahu sawa, wanni hundu isa bira wal qixa. Laa, guyyaa san maatii kee gammachiiftee, yoo jireenya Rabbi sii laaffise uffata illee jijjiirattee, qaama irraa dhiixee dirree salaataa san dhaquun sunnaadha. Waa'ee udhiyyaa irratti ammoo namni tokko yoo udhiyyaa qaluu niyyaa ka qabaatu taate, udhiyyaa fi fidyaa fi hadiyuun kun wal fakkaata jedhan. Ahkaamni isaa hedduun isaa maaliif ji'a hajji kana keessaami Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra hadii wareega achitti Makkatti kafalu san akka waan udhiyyaa tana warra bakkatti asitti hafe bakka buuseeti jedhan, subhaanallah. Duuba guyyaa kana waan akka qeensaa faa ciratuun, namni udhiyyaa godhachuu barbaadan na waan akka rifeensaa kanneen faa gaggabaabsatu, ulamaan Islaamaa rahimahullahu ta'ala hin tahuu jedhan. Namni waa qaluu guyyaa san barbaadu ji'oota amma keessa jirru hanga guyyaan ciidaa gahutti rifeensi ofii ofirraa muruu, areeda fa'a gabaabsatu, qaama saalaa irra rifeensa haadatu, qeensa ofii ofirraa muruun kunniin hin barbaachisu jedhan ulamaan Islaamaa rahimahullahu ta'ala. Saniif waan kanneen ofirratti eeggataa. Udhiyyaa yeroo qalamu ammoo namni gariin maal godha? Ganama subhii qalee dirree ciidaa dhaqee, yeroo achi galu hawaasa fa'a yayyaamee, keessumaa walii yayyaamee, waxii fi wanni sugoo uummata obaasa beeyte. Suni ammoo gaa sadaqama duraanii sana akkuma mareef sheekni jedhan, waan san haala saniin hubatuun nu barbaachisa. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam saxaabtichi tokko harka baasee Rasuula Rabbii waan gaafate: "Yaa Rasuula Rabbii, inni ana inni nahartu qabl inni nahartu qabla an usalli, osoo re'ee takkatti wayii qaba" jedhe. Sanuu cinaaqa takkatti wayi, re'ee takkatti qaba, takkatti sanuu osoo hin salaatin qale jennaan, "Shaatuka shaatu laxmin" jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Re'ee ta'a akkuma yeroo kaanii hundattu tama akkuma waan jireenya dhuunfaa keetiif qalattu. Sanumaa jedhee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Saniif guyyaa Iidul Adhaadha salaattee booda galtee wanta godhannaa jechuu, baarakallahu fiikum. Dirree ciidaatitti wanni dogongorri namni hawaasni keenya guddatu gurguddaan salaata salaatee jennaan achirraa kutee dabree jira. Wanni sun dogongora guddaa. Namni zikrii yoo xiqqaate khutbaa imaama san dhageeffatuun sunnaa akkaan babbareedduudha. Khutbaan imaamaa sun fedhu afaan keetiin taha, fedhu afaan nama biraatiin taha, saahibni keellee yoo si biraan ka'e, obboleessa gadi taa'i jedhin, sunnaa Rasuulaati alayhi salaatu wassalaam. Gadi tataa'anii khutbaa san dhageeffatanii, ergaa achirraa deemu san dhageeffatanii, zikrii san laa ilaaha illallah jedhanii haala saniin deemutu barbaachisa, baarakallahu fiikum. San malee udhiyyaa namni yeroo qalu, wanni namni qalu yoo re'ee taate, yoo gaala taate nama torbarraa bakka bu'a, yoo horii taate immoo nama torbarraa bakka bu'a, yoo re'ee taate ammoo namuma tokkicharraa, yoo hoolaallee taate nam tokkicha. Yeroo jennu abbaan manaa yoo fakkeenyaaf ka ijoollee torba saddeet qalu taate akkuma waan nama tokkootitti herregamaa, re'een sun irraa bakka buutiif, hoolaalleen akkasuma. Walaakinnahu gaala yoo taate nama shanii jaha ollaa walitti yaamatte, horiillee walitti nam tokko walitti qaluu ni dandeetta, rakkinna hin qabu jechuudha. Ulamaan islaama rahimahullahu ta'ala hadiis Rasuulli sallallahu alaihi wasallam haala san waan dubbataniif. Kanuma waliin namni wanni namni qalu sun re'ee duraan manatti si dhukkubsattee laafte yookaan ta gurri irraa ciccite, ta mataan isii bowwaafatee ufumaanuu du'uu kaate, lallaaltee ta jigaa jirtu wayii keessaa waan ta Rabbii tana keessaa laaftu osoo filatuu hin taane, nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam Aliyyiin yeroo ergan irra filatamtuu re'ee ta gurri isii hin citin, ta mataan isii gaafni irraa hin cabin, ta ilkeen isii irraa hin cabin, walaa arjaa ta hokkoltuu hin tahin, ta akkanaa tanniin filii qalii jedhanii Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Alii illee haala saniin deemee qale. Saniif re'ee qulqulluu, re'ee bareedduu, nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkuma reefi ustaazni jedhan, Aisha radiyallahu anha hadiisa Bukhaarii keessatti kan Muslimillee odeesse keessa maal jette? Rasuulli sallallahu alaihi wasallam wanni isaan qalan jette korbeessa lama gugurraalee babarruu, yani korbeessa addeenni isaa akkaan heddummaatu, ka gurraachinni isaa bakka garii heddummaatu, ka yeroo jilbiiffatu jilbi isaa kun gurraacha, wayabruku fi sawaadin, ka yeroo ciisu garaa isaa kana jalli isaa kun gurraacha fufurdaa. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam yeroo qalan haala saniin korbeessa akkasiis qalanii jette. Yeroo qalan ammoo nabiin Rabbi alayhi salaatu wasalaam akkuma reef sheekni jedhan maatii kiyyaa fi anarraallee jedhan. Dhumarratti ammoo wanni nama gammachiisu, subhaanallah, wa an ummati jedhe nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Namni jireenya biyyaa lafaa jirtu, namni yookiin waan kana takkaa hin qalin kawaasi yaachisu, abbaan keenya nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam nurraa qalee jira, nurraa gorrahee jira. Ani maa umrii kiyya irratti waa hin baasne hin jedhin. Ati yoo baafte, ulamaan islaamaa rahimahullahu ta'ala akkuma sheekni jedhan sunnaa muakkadaadha, jabeeffamtuudha, ofirraa baas, Rabbiin sirraa jaalata. Walaakinnahu yoo haalli siif mijjaahin, wanni sun rasuula Rabbiitu sirraa bakka buuse, nagahaa rahmata guyyaa san rasuula Rabbii irratti buuse alayhi salaatu wassalaam. Ammas wanni dogongorri guyyaa waa'ee qalmaa kanarratti namni hedduun godhu yookaan ijoollee mafaa achi ergee ijoolleen maan badhimatti qalti. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadiisa hasan ta'e tokko keessatti Faaximaa intala isaanii alayhi salaam wa radiyallahu anha yaamanii yeroo qalamu jedhan fahdirii jedhaniin, biratti argamii jedhaniin. Adda adda dhiigni takkattiin gadi buutuun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ajrii dhiiga sanii namaa herrega jedhan. Riwaaya biraa keessatti adada rifeensa saniitiin, herrega rifeensa saniitiin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama guyyaa san waa gorra'u gorraasaa guyyaa sanii rifeensa lakkoofsa herrega rifeensa saniitiin ajrii namaa heddummeessadha. Hoolaan takkatti mee rifeensa meeqa qabdii herreguu dandeenya. Re'een takkatti rifeensa 100,000 meeqatti herregamtii laaluu dandeenya jechuudha. Adada rifeensa takkattiitiin Rabbi subhaanahu wa ta'ala namaa herregaa jedhan. Idan achitti dhihaata jechuudha. Haganan takka sadarkaa qaba. Saniifuu erga qallillee wanni gariin namni wanni hawaasni keenya hojjetu, fakkeenyaaf nama qalu mana maashinaa fa'a fidee yookaan nama qalu kana qaltuu warra waa gorra'u kana fa'a ofitti yaamanii maal godhan? Gogaa kisii kennaati nuu qali jedhaniin, yookaan foon kana kiiloo tokko irraa sii kennaati re'ee tana nuu qali jedhaniin. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa Alii ilma Abi Xaalib odeesse keessatti, hadiisa sahiha keessatti irraa dhoorgan. أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا نعطي الجزار منها شيئا. Nama waa gorra'u san irraa foon kanarraa waan takka kennuufi nu dhoorgan jedhe Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Kennuufi yeroo jennu isa san akka obbolummaa islaamaatitti itti sadaqatuu ni dandeetta, kennuufi ni dandeetta, walaakinnahu ajritti herregde foon kana hangana sii kennaa, gaalatii hagana naa qali, re'etii hangana naa qali jettee kennuufiin sun hin tahu. Saniifuu obboleessa islaamaa kasii qale san mallaqa kee kiisii baasiiti herrega waan gurraatee kenniif. Waan gurraate san ammoo booda akka obboleeyyan islaamaa kaawwan hundaa qooddutti isaallee kennuufii ni dandeetta. Walaakinnahu foon san akka mindaatitti itti qaluun hin barbaachisu. Akkasuma dogongora biraa kan namni keenya dalagurraa gogaa mana gogaa wantoota akkanaa kanneen re'ee qalatee namni gogaa gabayaa fa'a baasee gurgurata. Yookaan ammoo dhisee fa'a gurgurata namatti. Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam gogaalleen hin gurguramtu jedhan. Hattaa raroon beelladaa sanii ni sadaqatamtii jedhe Ali ilmi Abi Xaalib, riwaaya Ali ibn Abi Xaalib irraa odeeffame keessatti. Raroon itti fe'amuyyuu gogaan waan saniillee ni gorramti jedhe. Saniif wanni hedduun nu barbaachisu wantoota kanneen wama lallaaftuu seena, walaakin sunana gurguddaa irraa waan hawaasni akkasitti quba hin qabne. Foon udhiyyaa kana yeroo qalamee geeffametti wanni barbaachisu bakka sadiitti addaan qoodanii jedhan. Sulusun li ahlihi, harka sadaffaa maatii ufiitiif jedhan. Sulukun والثلث الآخر يهدي به لأقربائه, firoota ufiitiif hadiyyu godha jedhan, ni ergaa jedhan. Akka hadiyyaa jechuun hadiyyaa, caxiyyaa, sadaqaa, waqfii wanni jedhamu kun hundi isaatu wanni garaagaraa qaba. Hadiyyaa jechuun waan ajrii akhiraa caala nama tokko ofittiin dhiheessuudhaaf kennitutu hadiyyaa jedhama. Duuba waan kana yeroo kennituuf nama san ofitti dhiheessita, namni sunillee si jaalata, atillee jaalalti ni dabalamti, silatu rahim taha, akkasuma ammoo jaala nama sanittu sitti dhihaata. Izan hadiyyaa warroota firoo keetii namootuma argite kennuudhaan. Sulusni xumuraa ammoo harki sadaffaan misa masaakiina ka beeytu tahee ka hin beeyne tahee olii gad deemtee irra qooddee yookaan kararraa nama yaamtee guyyaa san nyaachisu. Wanni guddaan hawaasni keenya hubatuu qabu, guyyaa san rakkataa hedduu jira. Akkuma wal beekuun abbama qabeenyaa tokko bilbilaan as kootu mee jedheeni osoo hin taane, irra hiyyeessa namni mataa isaa achi hin laalle, rakkataa namni akka banii aadamitti hin lakkoofne kanneen osoo mana guutanii walakkaa isaa san gadi ta'anii waliin nyaatanii dhuganii ee namatti tola, ee waa nama gammachiisa. Umarii ilma Khattaab radiyallahu anhu aadaa isaa irraa jedhan hiyyeessa waliin malee hin nyaatu jedhan. Gaafa tokko namni wayii irratti ol seenee nyaata kana ufitti guuree, ufitti guuree, ufitti guuree nyaate jedhan. Achuma Saalimi, أعتقد Saalim, Saalimi waan jedhe, "اخرج عني هذا" jedheen, "Narraa baas namicha kana" jedheen Umarii ilma Khattaab radiyallahu anhu. "لما يا أبتي?" Maaltu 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 يا أمير المؤمنين jennaan, "سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم أن المؤمن يأكل في أمعة واحدة وأن الكافر يأكل في أمعاء سبعة أمعاء" jedheen. Namni Rabbitti amane macuree takkatti nyaataa jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Macuree takkatti garuma ofii takkatti xiqqoma isii waa nyaata. Yani macuree takkatti nyaata jechuun namni kun macuree torba yookaan saddeet garaa qaba jechuudha miti. Macuree takkatti nyaata jechuun hanga silaa ittiin jiraatu, يقمن صلبه jedhe Rasuulli alayhi salaatu wasalaam yaa biraa keessatti. Hanguma ittiin jiraatu qofa nyaatee achi booda immoo raahaa ibaadaa kaaniif fufaa jedhe. Namni kaafirra immoo garaa torbatti nyaata jedhe. Namichi ofitti harii arginaan, "Aboo, nama kana nurraa baasa, Rabbi sodaadhaati. Nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam kaafirri garaa torban nyaata, namichi akka hin taane nyaataa jira, nurraa baasaa" jedhe. Saniif warruma garaa ofi guuruu fi warra garaa didilbii kana yaamtee guyyaa san affeerraa laaqanaa, affeerraa irbaataa jettee yaamuu osoo hin taane, hiyyeessa nama xiqqoo mallaa qabuu fi nama xiqqoo jaaketti uffatu kana achi ilaalee "Yaa Rabbi, osoo kunnaan galee" jedhee hawwu kana uf duuka fudhannee guyyaa san haa gallu, hiyyeessa rakkataa haala saniin haa gargaarru. Guyyaan ciidaa kun wanni numaan ittiin beekamu guyyaa rakkataa ittiin gargaaran. Guyyaan Ciidul Adhaa fi guyyaan kuni, guyyaan Ciidul Fixrii kun guyyaa rakkataa, miskiinaa fi dadhabaa ummata Muhammad ittiin gargaaran waan ta'eef, waan qalannullee haala saniin haa goonu. Namni qalatuu hin dandeenye immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala saahibban isaa bira guyyaa san yoo dhaqellee rakkoo takka hin qabu. Hiriyoota ofii waliin yoo nyaate, obboleeyyan ofii waliin yoo nyaate. Kanaaf wanni guddaan guyyaa sanitti, guyyaan sun guyyaa gammachuuti. Namni ammoo guyyaa ciida boodatti hin argatin haga guyyaa sadihiititti guyyaa barbaade, guyyaa 10, guyyaa 11, guyyaa 12, akka sheekni reef jedhan hanga asraatitti jidduu kanatti yoo hardha qaluu hin siin mijoone, guyyaa boru guyyaa iftaan ciidarraa dhaqiiti waajjira waa itti qalan dhaqiiti qaladhu, rakkoo takka hin qabu. Suutuma yaani waan yeroo san bira yoo achi dabre, ciida dura yoo qalte haraama malee, dhoorkaadha malee, ciidaan booda hanga guyyaa sadiiti guyyaa sii tole, sa'aatii sii mijaa'e baasa qabattee, konkolaataa, farda kee yookaan harri kee yaabbattee dhayxee haala saniin waan san sunnaa sanitti fayyadamuun hedduu takka bareedaadha isin hin jenna. بارك الله فيكم. Haqiiqatti gaa wantoota hedduu Wal hubachiisne jedhee abdadha. Sheekni yoo waan itti dabalan qabaatan itti hafuufan insha Allah. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Guyyaan ciidaa guyyaa ulfaataadha. Rasuuli Rabbi عليه الصلاة والسلام أخبر صلى الله عليه وسلم أن أفضل أيام الدنيا يوم النحر ثم يوم القر. Irra ulfaataan guyyaa addunyaa kanaa guyyaa يوم النحر jedhe. يوم النحر sun guyyaa ciidaati, yoo guyyaa ciid al-adha. Namni keenya guyyaa ciida Arafaa jedhaani Arafaadhaa wal qabsiisa. Guyyaan sun, guyyaan ciidaa, ciida salaanni sun Rabbiin biratti guyyaa kabajamaadha. ثم يوم القر, guyyaa itti aanu, guyyaa lammaffaa immoo Rasuuli Rabbii ciidarraa itti aanu يوم القر jedhee waame. Qarri jechuun guyyaa qubatu jechuu. Warra hujjaaja hajjii deeme kanatu يوم يستقرون في منى, erga rifeensa ofirraa ciranii qalanii keessan booda يستقرون في منى, mana Minaan keessa qubatanii Mina tataa'an. Kanaaf guyyaa qubannaa jedhee waame Rasuuli Rabbii صلى الله عليه وسلم. Wanni kana kaaseefi, كما تفضلتم, akkuma waa'ee udhiyyaa wal qabatu qabxii babbareeda namni hedduun keessatti dogongoru kaaftan, Rabbi isinirraa haa jaallatu. Akkasuma guyyaan ciidaa kunis guyyaa ulfaata ta'uu wajjin namni gariin immoo guyyaa fasaadaa godhe, guyyaa macsiyaan keessa hojjetamu, guyyaa namni keessa xiqqaatu, guyyaa nama seerri Rabbii keessatti cabu, guyyaa dhiiraa dubartii walitti makamtu, guyyaa namni guyyaa bashannanaati jedhee wal keessa garagalee wallaaqu guyyaa ciidaati kun. Guyyaan dogongora. Jimaan bitamu. Guyyaan hashiishaa. Guyyaan marti, guyyaan dogongorri gargaraa hedduun keessatti hojjetamu guyyaa kana. Bashannanni dhugaadha jira Islaamummaa keessa. Akkuma Hasan Albasriin jedhe, lubbuun tun yaabbii keenya, yaabbii kana yoon bashannansiisin harkaa kufaa osoo bakkaan nun gahin jedhe Hasan Albasriin. نفسي مطيتي jedhe, lubbuun tiyya geejjiba kiyya jedhe. Yaabbii yaabbattu nyaachiftee obaaftee yoo qilleensan kenniniif yaabbattee bakkaan gahuu hin dandeessu. Akkuma konkolaataa service godhaa, namni garaajii fidaa, bakka isiin itti qulqullooftu fidaa laalchisaa, torban torbanii yookiin guyyaa guyyaan, guyyaa lama lamaan laalchisu, lubbuun ilma namaa tunillee irraa hiikuu barbaachisa. Yeroo hunda itti fe'uun, yeroo hunda ibaadaa, yeroo hunda salaatu midhanii, yeroo hunda ofitti dukkaneesseetuma namni kobbortaa kaappoortii gaflaa uffatee, kootii gurraacha uffatee manuma keessa deemu, guyyaan bashannanni hin jirre, guyyaa jaartii ofiin bashannansiifne Islaamummaa keessa hin jiru. Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام yeroo imala deeman hixaa buusaniiti, hixaa buusanii nama hixaan ba'eef fudhatanii imala deeman Rasuulli Rabbi. Imala keessatti akkuma beekamu ree gaafa Aishaa wajjin wal dorgommii fiigichaa godhan. Wal dorgommii fiigichaa Nabi Muhammad dabraa jedhanii, waraanaan nu dura dabraa jedhanii duubatti hafanii, Aishaan kottu laa dorgomnu jedhanii wal dorgoman fiigicha. هذا هو الإسلام, Islaamummaan kana. Yeroo tokko jaalalli kun ni moofaa beektaa, jaalalli akka gaafa walaan jiru. Wayita mana gahe namni jaalalli kun hin moofa yoo namni jaalala kana hin qaqqabin. Jaalalli akkuma biqiltuu qaqqabuu, bishaan itti naquu, akka inni hin qaamofne, akka inni hin xoolagne, akka inni hin jiine, hin daalachoofne godhu. Jaalalli hin daalachaa, akkuma carqii mooftutti jaalalli kunillee.